Dhufti malee kuni haasofni nuti har'a haasawaa jirrullee waan Rabbiin biratti lawhal mahfuuz gubbatti barraawee, ba'da sanii Rabbiin akka nuti dubbannuuf qaamota keenya ajajee jechuudha. Kanaaf homaatii miti, kennaa Rabbiiti. Rabbi sabrii si haa kennu. Habiibti tiyya, miira keessaa bahee an kanaafillee sin haasayisi. Ani waa hedduu sammuun tanteetun isaan numa jiraatan, numa guddatan. Silaa ati duute illee numa guddatanii Rabbii guddisaa. Walaakin ati mataan kan kee rakkoo ilmaan keetirra gahu san caalaa ati mataa keetirra rakkoon gahaa, onnee teetis si dhukkuba jechuu sababa ilmaan kanaa. An akkasitti amatti akka guutuu onneen na dhukkubu jirti. Ilaarraa takka onneen tiyya na fayyitee hin beektu. Saniifuu ilmaan keessa yoo Rabbiin isiniif laaffisee kan jedhu taate, biraa deemuu dhabdaniituma akhlaaqa bareedaan ilmaan keessan guddifachuu. Rakkattaniis wajji rakkattanii, bal'oo baataniis wajji bal'oo baatanii ilmaan keessan guddifachuu. An silaa jireenyiif duuba na deebisee ilmaan kiyya dhiisee biraan deemuun jaa. Isaanii wajjiniin godaan fedhe yoon seena seena malee, akka mataa kiyyatti silaa jireenyi if duuba nama deebisuu ta'e, silaa memoryn takka ammoo if duuba deebi'ee ilmaan kiyya dhiiseen deemuun jaa. Wallaahi laaziim, abadan dhiiseen deemu silaan gama kiyyaan. Gama bultitti haa deebinu. Bultii fakkeenyaaf amma nuti hedduu jarjara qabna. Akkuma jarjarruun niis obsina. Keessaafuu ilmoo qabannaan bultii keessatti dhalaan hedduu sabrii qabdi, hedduu obsa qabdi. Ilmoo yoo qabaannes abbaa manaa kana yoo jaalatte hedduu obsitii fi hedduu carraa hedduu kannitiif, yani yeroo badii hedduu irra dabartiif. Laakiin badii kana keessatti isiin tun maal irra naa dabru jirti, aniin kun maaliin godhu jira jee if duuba deebi'ee ka if gaafatu ta'uu qaba. Inni kun maaliif jennaan jireenya kana wasaa.